Filimni Kurulus Orhan guyyaa irraa yookaan guyyaa kamisa kana hin jiru ture. Akkasumas kamisa as deemu hoo maaliif hafa? Odeeffannoon ni hafaa jiru kunoo dhugaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenya wantoota amma dubbanne kana mara isaatu viidiyoo irraa kana keessatti kan dhageessan ta'a. Viidiyoo keenya kana daawwachuudhaan duratti like, share akkasuma chaanaala keenya Oromoo Riikard Bakkee subscribe godhachuudhaan mallattoo bilbilaa kana bantanii ol irra kaa'achuu hin dagatinaa isin jenna. Akkasumas haga dhuma viidiyoo kanatti akka nu hordoftan asumaan isin gaafanna. Kanaaf viidiyoo irraa keessatti wantoota barbaachisaa kana qabannee dhufneeti jira. Haga dhumatti nu faana tura isin jenna. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkuma jalqabee irratti dhageessan kabajamtootaa fi hordoftoota keenya eegaa filimni torbee kana hin jiru ture. Kaleessa akka hin jirre viidiyoo jalqabaa takka hojjanneeti turre. Kanuma wal qabatee galgala kana yookaan guyyaa irraa kana odeeffannoon tokko ATV irraa baheeti jira. Kanaaf odeeffannoo kana akka asii gadii kanatti kan laallu ta'a. Jalqabee irratti waa'ee chaanaala yookaan miidiyaa guddaa biyya Turkii ATV haa dubbannu. ATV'n akkuma beekamu namni hundinuu akkuma beektan chaanaala guddaa yookaan miidiyaa guddaa biyya Turkii keessa jiru keessa isa tokkodha. Miidiyaan kun mootummaadhaan deeggaramaa akkasuma wantoota mootummaan hojjetuu fi akkasuma waan mara irratti yookaan yeroo gaddaa yeroo gammachuu hunda dhaabbachuun isaa beekamaadha. Kanaaf yeroo kanallee akkuma yeroo gaafa Usmaan keessa jiru beenu eegaa torbee irraa kana sababa akkuma kaleessa isinimne irru sababa miidhama mana barumsaa keessatti namoonni baay'een miidhamanii akkasuma lubbuun daa'immanii fi namoota baay'een bahuu yookaan lubbuu namoota du'anii saniif jecha gadda saniif jecha addaan dhaabbatee ture. Torbee as deemu maaliif dhaabbata? Guyyaa kaleessaa tokko xiinxala tokko irratti isiniif kaafneeti ture. Xiinxala san keessatti dhugaadha ni ta'a jennee hin dubbanne garuu ammoo wanni kaleessa isin jennee turre sun taheeti jira. Akkuma beekamu ATV'n galgala kana akka beeysa maxxansee yookaan beeysa baasetti chaanaala ATV'n guddaan wanni inni achirratti jedhee baasee guyyaa 30 irraa qabee guyyaa 30 fi guyyaa 40 akkasuma guyyaa kamisaallee taphoota kubbaa miilaa gara xumuratti kan dhiyaatee jiru tokko isaan sun akka taphachuudhaaf deeman beeyseeti jira. Akkasuma akka namoonni illee daawwatan beeyseeti jira. Kanaaf ATV'n beeysuu qofa osoo hin taane chaanaala ATV guddaa irratti taphni kubbaa miilaas laayivii waan deemuuf jecha kanaaf filimni illee galgala san waan laayivii ATV irratti deemuuf kanaaf tapha kubbaa miilaa waan jidduu dhufeef waan jidduu isaanii seeneef tapha kubbaa miilaa tijaamee torbeen as deemullee filimni hin jiru. Kanaaf filimni Kurulus Orhan torbee lamaaf sababa lamaan kanaaf jecha hin jiru jechuudha. Kanaaf kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoon keenya kan irraa kun si gaddisiisee jira. Komentii irratti deebisuu hin dagatina. Haga sagantaa biraa Oromoo Riikard Bakkeetti walitti deechanutti nagaan nuuf tura isiniin jenna. Yaada yoo qabaattan komentii irratti nu barreessaa.